ni salamat rabbi de bisati ora media dimma ke tata isana wana ka hararab bira jiran se fakate لا أنا من دنوبا لو عمل سكرواتي كتي أتول فيسو برسل مكوتي ديري نمو الفيسا أتوتي وانتي دوغور هذا كلها باس وركيسات دوغور مالي يعني ديري تاتي يعني ديري نمو الفيسا الفيسو وانو مجرد كلها باس وركيسات دوغور anyway ibsa daga ifa dora media kana gogoota isa warra bare nama amantii keessa jiru fuudhanii kaafira galchanii dogoru waan majiraati fi halkan waan itti bulan anaat beeka tokkolleen isaanii faateen kulla bulti muhammadoon kulla bula tokko ni kajiban takka gurran kaasini badii balleesina namni balleesina jiru ilma namaa ta'e kadoo gogorren jiru ajjala hatanii maa ulfeesit koy tayyib yoo ulfeesu baate sintu dhufe ulfeesaa moo isin kadhate ne takka gurran kannini wallahi maaluma isaan galche jirenya namu jirenya mataa dhuunfaa fi jiraata qabri wajjin seentan isin tutultura jira takka wal quba qabna waan isin itti jirtan hin kijibina asira ijaba khaatanii maaree khaatanii profaayilii godhatanii sheeka bakka isa kijibdu imo fi messenger maal jirtan mucaa mataa nyaatin haa gaahi waan akka ifi waan kayrira hojjetu jirtanii quba waliin qabnu bakka isin jirtan biyyu maarabaati warri biyya faranji jirtanii dooraa laani dhalaa qullaa baasu jirtan qabiyya arabaa akkas mee isaanii dhiirummaa qabdaree mucatti maali yoo caaltan dhiirti takkuma namatti itti himtanii ga'ee bakka dhaabbadha indiin maal walayyin oromoo hojii dhalachuun tun sammuu nama nyaatti wallaahi afaan oromoo silaa dubbachuu baanne namni nama gorsu arrabaan nama gorsamu arrabaan karaa irra deebiftanii ati maa akkas taata gowwaa sammuu qabdisintu sammuu qabaa inni gowwaadha tayyib namni tokko goreen isin biratti namni tokko goru Koi. Oromo elektrikii nama qabsiisa akkanatti jechuun yaani dogongora isaa bullaa baasuu ta'eera garuu maaliif ulfeessite jechuun dandeettanii ni wayii jechuudha sanirraa dubbannaa. Itoophiyaa keessa wanni abaara akka buuse maali Oromoo waliin waanyuu taakka jee wanni abaara akkatti itti buuse hinaafa guddate Oromoo uummanni gurraachi baara achi kuni hinaafa guddatan. Jaartii bareedduu nama jalaa baasanii bara akkatti janaajanan dhabanii ba messenger si barbaadaa soqaa jiran amma gareen ni beeka. Hajibdu usaati tatta waan akka waan karaa rabbiirra jira amma namni nama arabsu kuyyoo ol baanii takka arkaana islaamaa tokko himaa jaanii ni nima wallahi akkanuma deemee namuma arabsu malee jawwaala rabbarate qubee hanga barreessu kanaaf namni sammuun bilchaataadha nama arabsu akhlaaqa bareedaani nama nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam nabi firoona akkasitti ana rabbukumul aala ju kana rabbiin keessan qooltee jusanu nabi Muusaadhaan arraata gaariin itti dhaqee gorsi jeen arraata gaariin jawaaba bareedaa deebisiif jeen isin ammoo kana mucaa guyyoo tokko doggor isin ka qullaa deemu eenyutu isin gaafatu jira fiidoon teessan qullaa meeqa ol ba'u jira billaalee Facebook wajjittin jiru bawwan kuma qabna mata nama dhibba sadii muluu bakor wallahi osoo nama kuma taatan dokkee sammuu dokkee agee sammuu qaba jazba hundisi hoola deema hoola bari beeka jibana bara kanuma wajanii mee tokko kanama arrabsooti ol bayi arkaana islaamaa tokko himeette bakka arraba akka guutanii ta'an amma suma arrabsuuti illee kun ajjala taabee akka faaruu teesseen garuu waan takkan gootan waan takka namaraan gurbaa deengadde nabiyyi keenya arrabsisan maa akkatti irratti hin duulinaaf jirtu yoo amantii islaamaa jaalattan inni maaliitti qullaa baasara maal taata yaa akhiina guddisaa tolaaree afaan keessan kan utuutti godha afaan keessan kan itti godha Oromootti keessatti Oromoo ta'ee namni dogongore keessaan deema gorsa yaani gorsu wala baratu yaani waa gorsu namni tokko dogongore wanti kun sirriimti sirreessi yaani inni wallaggaadha jimmaadha arsiidha maare wallahi ni kijibdan maali yu fedo wallaggaa haa ta'u fedu jimmaa haa ta'u fedu arsii haa ta'u fedu harargee haa ta'u maaltu isin galche qabri baggizee qabrii seenan rabbi kun jaa malee gosti ta'e maali biyyatti ta'e maali oromiyaan ta'e maali jaan paartiin ta'e maali jaan gaafatan dilii inni dalage isaatti gaafatan san tooybate namni addunyaa tanarraa ilmi namaa kamilaan ta'e kan balleessan jiru isin qooy guyyumata kana lajaa nama naitan yoggaa doggora namarra gartan fuutanii tuma laa'ikii feesbuukaati kaan feesbuuk irra poosti godha tiktook irra poosti godha laa gowwaa jaan laa isin shaatiraame mee shaatirummaa teessan eessaa fiddan eessa waadha ittan mee shaatirummaadha hijibdu wanni ganda gaafatanii beekadu gantummaan arrabsuufi takka kutaati asirtiin himin
ati maali maa sin jaalala Oromoodha jee. Kakaddan galchuu akkas Wallahi. Paraaqiidha bar baalagee tokko na godhataa bar baalagee takka haadha abbaan afaan keessa guddisaan tolchiniitu asirra bee mucaa arrabsa. Haa balleessu mee dhugaa rabbii kan rabbiin irra gaadhaa isinii kuni ede maal dalaydame mee haruma maal dalagitan jaanime har'a maal dalagaa oolan isaa kijibduu tana fee miseenjera faateen asirraa amma akka subhaanallah garaa guuteetiif garaa fi fiiduu waraabe inni garaadha waraabe isinoo qaama keessa mudhii gadi waraabde injirtanii sun eegaa ol boo jira. Garaa sanumaa waraabu. Akkatti waraabu garaa. Qaama uffattee jechuudha. Markaza immoo keessa qaraatti ol baatee miseenjeraan hudduu si qullaa ol baafti. Kanaa hun dubbanne kanaa ifin dhoysine ifuu sattaraa dura nama sattaruu dura. Akka sheeka asirra yaataniin albeeyna. Jibdu. Maalis namni dogoggora hin jiru isin bira. Wallahi warran bara nama sammuu tana nama garagalchitanii bar sila akka keessanii bar maata fayyadate mucaanii bar akka keessanii gartee karaa afura qulqulluu kutee jira. Garuu namni obsa qabu warra miidiyaa kana akka itti hojjetee manni beektaa obsaani la onuma obsi waan fedhaas jedhan sin beekan maalummaa keessa sin beekan arrabni sirraan goo maali arraba isaanii daa'imma taatiin dibatu waan takka gartee wallaahi warri miidiyaa kanaa waan takka naman godhu kijibduudha. Mee taa asirra yaatu tun takka ta'u qaamni si qullaan jirre gadi hin beene hin jiru. Dhaluma taate keessaafuu dhalaan biyyaa baate baaraa as kunnaan qaamni si guutuun ala jira. Bakki kiyyaalan jiru. Keessan oola jiraatti malee. Wal beena tokkoon isaanii beekan amma tokko isaanii miseenjeraan feesbuukiin isaanii beekan maqaan maali asitti tiktookiin maqaan sumayyaadha feesbuukiin maqaan daffaariidha daffaarii itti fixxuu michiyyoo akkasii daffaarii gantee akkasii taarargee taatu daffaarii harargee daffaarii arsiidha daffaarii jimmaa indiyee isin beeynaa bar maqaan keessanoo adda bar namni miseenjerii kudhan hin qabne hin jiru dubartii taatee miseenjerii kudhan hin qabne hin jirtu. Dhalaa dhiira taatee kam miseenjerii jaator tokkoon sheekummaa odeessiti tokkoon nama arrabsiti tokkoon halkan waan biraa bulti kaa waan akka hajjiif makkaa fi madiinaa jirtuutti akka waan biraa qaraa bultee asirra dhuftee biyyi icciitii gadi guura joo dogoggortee jirta. Indee bakka dogoggoruu waanuma jiraate haa dogoggoru namni isin biratti bakka namni malee ikaadhaan dogoggoru indee